Dabtaraa kanatti dabarruuf waa tokko tokko jenna, daataan nu dhufaa jira. Jidduu keenyatti kabajamoon keenya obbo Amansiis Addunyaa Amantee, itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa keenyaas jidduu keenyatti argamu. Akkasumas ammoo itti gaafatamaan waajjira daldalaa bulchiinsa magaalaa keenyaa kabajamoo. Binee daamattii tana hamilee kenninaa, haadha isii guddiste. Jettee asiin jettee nama akkana akka taatu qartee asiin baaftee kabajamtu teen addee Ruqiyyaa Ukees gamanumaan nu galatee haadha Caaltuu Taffooti. Filattuu Caaltuu Taffoo diqqaa guddaan kenna tolchinee beeknaa. Anis yaaduma mana tokkotti nama waliin guddanne keessaa isii takka. Caaltuu Taffoo miidiyaa gubbatti namni hedduun keessanii ni beektanii, keessattuu keessattuu oduu kutaa Amaariffaatiin baay'ee beekamtuudha. Yuunivarsiitii Diillaa irraa ogummaa gaazexeessummaatiin erga baateen booda kallattiin gara OBN har'aa, dhaabbata reediyoo fi televezyiinii Oromiyaa kan duraanii keessa yeroo dheeraaf tajaajilaa kan turte, akkasumas as deebi'uudhaan gara OBS, BBC Action keessa yeroo dheeraaf hojjetaa nama turtee fi har'a immoo ani magaalaan keessaa bahe, magaalaan tiyya, magaalaan Shaashamannee amma danda'ameen pictureiin isii sun na bira gahee jira. Anas onna